namticha magaalaa keessa deemee okkoteetti bishaan guutee gurguru tokkootu ture. Maqaan isaa Muhammad Jaama. Haala gaarii isaatii fi qulqullummaa isarraa ummanni hundi jaalachuu jalqaban. Guyyaa tokko mootichi biyya sanii waa'ee Muhammad kana dhagee waziira isaatiin mee deemiti Muhammad kana qabiinaaf fidii jee ajajeen. Waziirtichinis deemee Muhammad saaqee kana fidee dhufe. Mootichi kunis Muhammad saaqiidhaan arrabooda dalagaan ta'e asuma keessa masaraa kiyya kana keessatti keessummoota kiyyaaf bishaan qiccee fi obaasta. Eegasii ammoo seenaa naaf himtaa jeen. Muhammadis hayyee tole jeeni gara mana isaatti galee haadha mana isaatiif oduu gammachuu tana himeef. Guyyaatti aanu ganama isaa qaama isaa dhiqatee huccuu haalaan bareeddu uffatee gara masaraa mootichaatti deeme. Eegasii hojii isaa jalqabee keessummootaaf bishaan qicuu eegale. Eega keessummoonni deeman booda mootichaaf seenaallee dur himee fi waan guyyaa guutuu dalagataa oole kafaltii isaa fudhatee gara mana isaatti gale. Haala kanarratti Muhammad yeroo dheeraaf ture. Hanga guyyaan waziirtichi kun Muhammad saaqiin sadarkaa mooticha biraa qabu hinaafuu jalqabutti. Guyyaa itti aanu kana waziirri kun Muhammad jala deemee akkana jeen. Yaa Muhammad mootichi foolee afaan keetirraa ba'u kanaaf cinqachutti jiraa jeen. Muhammadis mootichi akka hin cinqanneef du'a maaliin godhuu qabaa jeen. Waziirtichinis carqiidhaan afaan kee haguuggadhuu koottu yeroo gama masaraa mootichaa dhuftuu jeen. Muhammad saaqiinis afaan isaa carqiidhaan haguuggatee akkuma aadaa isaatti okkatee isaa bishaan qoraasumaatiin guuttatee keessummootaaf qicutti seene. Mootichi gocha inni godhu kun isa ajaa'ibsiisutti seene. Guyyaatti aanus Muhammad afaan isaa hagoogee dhufe. Haala kanarratti yeroo dheeraadhaaf bubbule. Guyyaa tokko mootichi maaliif Muhammad akka afaan isaa hagooggatu waziira isaa kana gaafate. Waziirtichi kunis yaa gooftaa kiyya waan inni afaan isaa hagooggatuuf yooniin siif hime mataa kiyya narraa muruun sodaadhaa jeen. Yeroo kana mootichinis abshir sintuquu naaf himii jeen. Waziirtichi kun yaa gooftaa kiyya Muhammad bar afaan mootichaa ni shurufkaawaa jeeti haasawaa jeen. Mootichi kunis dallanee gara mana isaatti galee jaartii isaatiin mari'ate. Jaartiin mootichaa maaltu sodaa tokko maleetti mootichaan jecha kana akka jedhu isa godhe. Guyyaa boruu mormii isaa muramuu qaba. Warra birootiifis fakkeenya tahaaf jetteen. Mootichinis yaada isii kana qeebalee yaada gaariidha jeen. Borumtaa isaa mootichi namticha morma namarraa muru yaamee guyyaa har'aa nama abaaboo yookaan ilillii harkatti qabatee masaraa kana keessaa ba'u yoo agarte morma irraa murii ajjeesii jeen. Akkuma aadaa isaatti Muhammad saaqiin hojii isaa eega hojjetee booda mootichi ilillii tana kannee fi kuni kannaan ani siif kannee jeen. Wayita abaaboo tana fudhatee gabba'u waziirtichaa wajji walitti dhufan. Eenyutu siif kannee ilillii tana jeen waziirtichi kun. Muhammad mootichaatu naaf kannee jeen. Waziirtichi kun anaatu sirra itti haqaatii fidii jee irraa fuudhe. Muhammad saaqiin ilillii tana kannee fi gara mana isaatti gale. Namtichi mataa namarraa muree nama ajjeesu kun waziirticha ilillii harkaa qabu harkee morma irraa muree ajjeeseen. Guyyaa itti aanu Muhammad okkotee isaa qabatee dhufee bishaan keessummootaaf qicuutti seene. Mootichi yeroo Muhammad arkuun ni ajaa'ibe kan du'e se'ee ture. Eegasii yaamee gaafateen maaliif afaan kee kana hagooggatta mee naaf himii jeen. Yaa gooftaa kiyya fooleen afaan kiyyaa akkasitti shurufkaa'u waziirtichi natti himeeti carqii afaanitti hiradhuu koottuu naan jee. Mootichinis duba ililliin siif kanne akkam gootee jeen. Waziirtichaatu narraa fuudhe anaatu isarra itti haqa naan jee. Mootichinis seeqeeti dhugaadha isaatu sirra itti haqaa jeen. Kabajamtoota daawwattoota chaayinaala Odaaneeshin viidiyoon kun akka isin gammachiisee abdiin qaba. Viidiyoo kana laayik sheer godhuu hin dagatina. Warreen haaree taatan yuutuub irratti chaayinaala keenya Odaaneeshin sabskiraayib nu godha. Akkasuma feesbuuka irratti peejii keenya Odaaneeshin laayik nuuf godha.